Sagantaa raadiyoo Gingilchaa Qaa. Sagantaa raadiyoo Gingilchaa Qaa torbaanitti guyyaa sadii Arbiyaa, Jimaata fi Dilbata qophii isiniif dhiyeessu amma jalqabaa. Raadiyoo Gingilchaa Qaa madda beekumsa ilmiiti. يا رب يا باري مريد العلماء سيدنا الله كم بشارنا من جد جدنا متبدا الله زهر المغيث متشكرنا بديع المغيث متشكرنا زهر المغيث متشكرنا وهو هو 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 لا سرور بشر متصورني إجاني سنقرته ولا تيجني أفعل بنديتي مالك ومندني ولا فراركم سنقرته جني إرامك جنن بقيس قراني فرازة فتشوي سنبيت وفاني لمسكت تكان قراني تمد جروني في مرتبتيني فمن لما لما بأن بديه متشكر الله بديه بديه متشكر الله رب ما شكره متشمانني رب ما شكره متشمانني خمبرتني خايتنني فورني دمني مارني رجيني إلا أركابي كجلماني أنا دغدغونا درنو شمسني رمغفاني الرافتني ديرن برا أچلك كسني بكان توته جرم بقني تناخذ الشرف ناسوان قبني فلاهي ولله الرافتني بتشو براتي خايتا هدني يا بتشوري سندي بتيني مثلا لفتي سقم خزين برسني وربما هنتيسو هندسي تيسني بنتادر بتين تيوسن قلني خرم يا قلني سمي أركبني خرار بوتو ما حول بارني خرار بوتو ما حول بارني سافرتا وريبتني أرخبني بدن صابنا دام بديه متشكرنا بديه بديه متشكرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، harka fuune jalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota raadiyoo Gingilchaa Qaa naganni keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakkuma jirtanitti sanaa ga'u. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sagantaa keenya kan guyyaa Alhajaa Oktoobar 29 bara 2017 Safar 9 bara 1439 Onkoloolessa 19 bara 2010 akka lakkoofsa Itoophiyaatti isiniif dhiyeessinu amma waliin qabannee isin biraan ga'uuf jenna. Hanga dhuma qophii kanatti yoon wajjin turtan qophii keenya kanarraa waa bartu akkasumas itti bohaartu jennee abdii qabna. Sagantaa gaggeessuun kan isin wajjin turu ani Iblu Junaadha. Qophiileen guyyaa har'aatiif nu dhiyaatan keessaa kan jalqaba irratti nuuf dhiyaatu odeeffannoodha. Itti aansuudhaan Amaana Sheek Abdii Huseenitti nu dhiyaata. Qophiin keenya kan itti aanu mallattoo qiyaamaa Sheek Jamaal Hajitti nu dhiyaata. Akkasumas jidduu jidduu anaashidaa isin baarsanii fi wanta isin fayyadan jennee yaadnu yeroo yoo arganne kan isin biraan geenyu ta'a. Amma jalqaba irratti odeeffannoo dhaggeeffannoo walitti deebina. Balaa ibiddaa yuunivarsiitii Odaa Bultumutti mudateen doormiin barattootaa gubachuun dhagahame. Magaalaa Beddelleetti konkolaataan fe'umsaa bunaa kuntaala 90 dhoksaan fe'ee ba'uuf ture sakatta'insa tasa poolisiin Oromiyaa taasiseen qabame. Magaalaa Moqaadishoo keessatti boombiin konkolaataa raakaamee lubbuun namoota 10 darbuun gabaafame. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Odeeffannoo guyyaa har'aatiif jennee isin dhageessina. Odeeffannoo liinaan Ibnu Junaadha. Balaa ibiddaa yuunivarsiitii Odaa Bultumitti mudateen doormiin barattootaa gubachuun dhagahame. Balaa ibiddaa ganamaa kana yuunivarsiitii Odaa Bultumitti mudateen doormiin barattootaa fi barattoonni miidhamuun gabaafame. Balaa mudate kanaan barattoonni miidhaman gara hospitaala Coo'aa akka geeffaman maddeen gabaasaniiru. Ibidda kana dhaamsuuf deeggarsi qaama mootummaa irraa kan hin godhamin yoo ta'u, hawaasni magaalaa Ciroo ibidda kana dhaamsuun isaa dhagahame. Sababiin balaa kun itti mudachuu danda'een balaa elektirikaa ta'uu maddeen gabaasaniiru. Magaalaa Baddaleetti konkolaataa fe'umsaa buna kuntaala 90 dhoksaan fe'ee ba'uuf ture sakatta'insa tasa poolisiin Oromiyaa taasiseen qabame. Godina Bunee Beddellee magaalaa Beddellee keessatti konkolaataa fe'umsaa bunaa kuntaala 90 karaa seeraan alaa fe'ee ba'uuf ture sakatta'insa tasaa poolisiin Oromiyaa taasiseen to'annaa jala akka oole gabaafameera. Bunni kun konkolaataa guddaa fe'umsa abbaa qabeenya isaa Tigraay Masfin Industrial Engineering jedhamu irratti qaruuraa Kookaa-Kollaa duwwaa fe'amee jidduutti dhoksaan fe'amee kan qabame yommuu ta'u, wayita sakatta'insi kun taasifamu hooggantoonni olaanaan naannichaa kanneen rakkoo tibba kana mudatee ture tasgabbeessuuf gara deemanii turan qaamaan bakkichatti argamanii akka hordofan gabaafameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa kotorbaandistoota fi kiraa sassaabdonni Abdii Ilee waliin hidhannaa qabanii fi kanneen gaaffii uummataa dahoo godhachuun horsiisoo bulaa fi qotee bulaa keenya waraanaa jiran qaamota faayidaa isaanii jalaa tuqame kanaadha jecha akka jiru ni yaadatama. Magaalaa Moqaadishoo keessatti boombiin konkolaataa irra kaa'amee lubbuun namoota 10 darbuun dhagahame. Moqaadishoo keessatti egaa haleellaan lubbuu namoota hedduu galaafatee asitti amma torbaan 2 booda guyyaa kaleessa boombiin konkolaataa 2 irra kaa'ameen lubbuu namoota 10 darbuu fi namoonni 8 ol miidhamuun odeeffannoo ni addeessa. Namoonni haleellaa kanaan ajjeefaman jidduu ministeerri paarlaamaa Somaaliyaa duraanii tokkoo fi hoogganaan poolisiin tokko kan argaman ta'uu beekameera. Hoogganaan poolisii Alii Mohaammed haleellaan kun hoteela Naasaa Habuluud jedhamu kan naannawa masaraa mootummaa Somaaliyaatti dhiyaate irratti kan xiyyeeffate ta'uu fi naannuma sanitti haleellaan boombii konkolaataa irratti hidhameen kan birootis kan raawwatame ta'uu Andalus Newsitti hime. Haleellaa jalqabaatiin lubbuun namoota 10 darbuu fi namoonni hanga 8 miidhamuun gabaasni dhaabbata odeeffannoo Somaaliyaa irraa bahe ni mul'isa. Haleellaa torbaan 2 dura raawwatameen lubbuun namoota 358 ol darbuun ni yaadatama. Haleellaan sun kan seenaa Somaaliyaa keessatti yeroo jalqabaatiif lakkoofsa namoota hedduu itti ajjeefame jedhameera. Odeeffannoon guyyaa irratti isiniif qabame kanan gammaa dhaggeeffattan kana fakkaata. Qophiilee raadiyoo Gingilcha Qaafoon waliin turtii gaarii isin haa ta'u. Odeeffannoo dhaggeeffannoo walitti deebinee jirra. Dhaggeeffattoota keenya amma gama qophii keenya isaan osoo hin darbin dura ana shida tokko dhaggeeffannoo walitti haa deebinu. Ammas turtiin keessan raadiyoo Gingilcha Qaawoliin haa ta'u. Allahu Allahu Rabbi al-Ghiyyaa ni gartaani beeytaa rakkootiyaa kunuunsin gadhee amreetiyaa tolchiina bareechii jiruutiyaa. Allahu Allahu Rabbi al-Ghiyyaa ni gartaani beeytaa rakkootiyaa kunuunsin gadhee amreetiyaa tolchiina bareechii jiruutiyaa. Waan ati naa gootee jiruutiyaa himamtee waan dhumtuu Rabbii al-Ghiyyaa yoo nimaa oolellee halkanii guyyaa yoo nimaa oolellee halkanii guyyaa. Nurratti arjoomtee nimaa fayyaa islaama nu gootee Rabbii al-Ghiyyaa irra nu deemsiftee karaa guyyaa nu dabalin malee Rabbii al-Ghiyyaa ansi malee hin qabu eenyutti aniyyaa. Guutee heddummaatee ajaantiyaa sibira naa jirti furtuuntiyaa ansuma harkachuudhaaf fedhiin kiyyaa ayyoon si harkadhee na fayya garaan kiyyaa. Guutee heddummaatee ajaantiyaa sibira naa jirti furtuuntiyaa ansuma harkachuudhaaf fedhiin kiyyaa ayyoon si harkadhee na fayya garaan kiyyaa. Rabbiin an kadhadhu garaan jabaatu isa yoo yaammatan namaaf owwaatu waa hunda caalaa isa dhidhihaatu Rabbii rakkoo teenya furmaata nuu laatu nurraa lole quuqaa isa nu dhaabbatu. Araarama keetiin nu dabaali ija rahmataatiin mee nu laali nu nyaachisi rizqii isa halaali si kadhanne Rabbii yaa jaliili rakkoo teenya dafii nurraa loli. Yaa Rabbi ati jabaa amrii hunda sii qabaa ni gartaani beeytaa waan nu dhibaa harka jabaatiitu qabaa Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Ni gartaani beeytaa waan nu dhibaa, harka jabaatiitu qabaa, Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Yaa kan kadhataan irraan damne, yaa kan singeetee hin hongoyne, haajaa teenya hundaa sitti hin dhufne, nurraa furta jechuu si abdanne. Amrii duniyaa fi tadiin kiyyaa, haala naa mijjeessii jiruutiyyaa, ansuma naa tahaa hirkoon kiyyaa, ansitti hirkadhee hirkoo kiyyaa, si harkanaa jirti amriin tiyyaa. Ni gartaani beeytaa waan muudanne, baafnee dubbachuufis luugamne, daciifummaa teenyaaf karaa dhabne, siin gayanne amrii waan laalanne, kan siin gayate waa sirraan dhabne. Allahu Allahu Rabbii kiyyaa, ni gartaani beeytaa rakkoo tiyyaa, kunoo siin gayaddee amrii tiyyaa, tolchiina bareechii jiruu tiyyaa. Allahu Allahu Rabbii kiyyaa, ni gartaani beeytaa rakkoo tiyyaa, kunoo siin gayaddee amrii tiyyaa, tolchiina bareechii jiruu tiyyaa. Yaa Rabbi nuu kannii rizqii hin dhumne, haajaa teenya hundaa sitti hin dhumne, nurraa furii dafii waan koo qabne, nurraa furii dafii waan koo qabne. Harka kool qabee halkanii guyyaa, sagalee ol fuudhee dubbii tiyyaa, suuta gaggabadhee sitti hiniyaa, makrii shayxaanarraa na eegi Rabbii kiyyaa. Rabbii nan kadhadhu garaan jabaatu, isa yoo yaammatan namaaf owwaatu, waa hunda caalaa isa dhidhihaatu, Rabbii rakkoo teenya furmaata nuu laatu, nurraa lole quuqaa isa nu dhaabbatu. Araarama keetiin nu dabaalee, ija rahmataatiin nu laalee, nu nyaachisi rizqii ta halaalee, si kadhanne Rabbii yaa jaliilee, rakkoo teenya dafii nurraa lolee. Yaa Rabbi ati jabaa, amrii hunda sii qabaa, ni gartaani beeytaa waan nu dhibaa, harka jabaatiitu qabaa, Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Ni gartaani beeytaa waan nu dhibaa, harka jabaatiitu qabaa, Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Harka kool qabee halkanii guyyaa, sagalee ol fuudhee dubbii tiyyaa, suuta gaggabadhee sitti hiniyaa, makrii shayxaanarraa na eegi Rabbii kiyyaa. Yaa mukawwira alkoonii suma ajjabaa, humna siin maltellee suma akkabaa, namni yoo sirkatee samaan dhabaa, namni yoo sirkatee samaan dhabaa. أورثنا يا ربي جنانك، أجرنا يا ربي عذابك، وافرق علينا غفرانك، وافرق علينا غفرانك. مكنا يا ربي أمورنا، واشرح لنا صدورنا، ويسر لنا أمورنا، ويسر لنا أمورنا. ربي ننكرده إسها وكيسا، waan jabaate hunda isaan laaffisa, jijjiira amrii ol dabarsaa gad dabarsaa, beekaa waa hundaa isaa ogeessa, amrii teenya ol nuuf dabarsaa. Yaa jijjiira ganamaa fi galgalaa, amrii isaatiin kaan gaggalee kaan ol galaa, Rabbiin keenya nurraa qaba balaa. Inni nan kadhadhu Rabbii kiyyaa, isa naaf guutu haajaatiyyaa, isarra naa jirti abdiin tiyyaa, isaanuu tolcha amrii biyyaa. Inni nan kadhadhu Rabbii kiyyaa, isa naaf guutu haajaatiyyaa, isarra naa jirti abdiin tiyyaa, isaanuu tolcha amrii biyyaa. Islaama nu gootee Rabbii kiyyaa, ammaas nu qannitee ni maafayyaa, galanni qeendumoo Rabbii kiyyaa. Yaa Rabbii taasisuu halkan guyyaa, sitti waan jabaattu amriin tiyyaa, nurratti arjoomii ni maafayyaa, nurratti arjoomii ni maafayyaa. Waan biraan gabbaruu mukaa citaa, an sittiin hirkadhaa hirkoo gitaa, Ansi malee hin qabu eenyutti hin citaa ibaadaa teenatti hin godhin bitaa. Rakkoo teenya hundaaf siddeessinaa har'a teenuu godhii ulaabanaa rahmatuma keetii yaa rabbanaa rahmatuma keetii yaa rabbanaa. Allahu Allahu rabbii qiyyaa ni gartaani beeytaa rakkootiyaa kunoo sin gaddee amreetiyaa. تلچینا بریچی جروتیا الله الله ربی غیا نگرتانی بیتا رکوتیا کنو سنگدے امریتیا تلچینا بریچی جروتیا نجراچ سمے جرونما نرابنی ورے اگوگما سملے وانجرو فرانما سملے وانجرو فرانما ديني في دنيا نجارمي قلبي تنيا تلشين طارمي إجا رحمتاتي نلالمي إجا رحمتاتي نلالمي دلي تنيا قوتان مارمي قلبي تنيا ذنبي نقوغمي رحمة مخيتي نمارمي رحمة مخيتي نمارمي دلي تنيا قوتان مارمي قلبي تنيا ذنبي نقوغمي رحمة مخيتي نمارمي رحمة مخيتي نمارمي أكا خيرن لالته ننقسني رحمة غير رحن فقيسني نوفر قتي تيتي قدراني نوفر قتي تيتي أمريني قنول كبده ربي التركا رحمة إساتي إسان وركا دنيا رتي قدسي قلو كبيه نقداكا جنة غيثها نوفن بكا قنينا كرده ربي غي قدا أبا رحمته موتي وهندا إسر بربانا وانقر قدا جنة غيث الرهن قنقودا إسر بربانا وانقر قدا جنة ذات الرهن قنقودا akka keenya laalte nu hongisini rahmata keerra nu fageessini nuuf irra qutii teeti kudraani nuuf irra qutii teeti amriini kunoo ol qabadhe rabbitti harkaa rahmata isaati isaan nu harkaa duniyaa irrattis guddisee ol nu qabee nu godha jannata keessaas nuuf kanna bakkaa qaniinan qadhadhu rabbii qiyya guddaa أبا رحمته موتي وعندا إسر بربانا وانقر قدا جنة غيت الرهن خنقودا إسر بربانا وانقر قدا جنة غيت الرهن خنقودا جبن ابن جراد اجفتتك معنا شبكنا نكبواتنا كسمس أكرا وهبتنا ديكم أما كما قبكنا تانس دبر قبكنا من فدياتو ويا منارة شكر جوسين تنولياتا شكر جنتو تغاري سنياتا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبدأ على بركة الله. وللرجل ديمنو وبليان كينيا زمن بودا أنا حيثتي إدو أمانا بدل في رأي أمانا على الله أمانا ربي في رسول برتي جسدا نما قلبك إيمان حيث جرجرة اللي أمانا جبدودا أمانا وارثين تاتي مي جباسيني ونمالالا ديني إسلاما تساوانتين إسلاما ورغرتي هرجفنا أمة إسلاما فنا ديني حالة بريدة حالة غاري ربي جدا أمانا كتاب ربي قيستي تدركا تقادر جاز الدوبتي ربي قرآن ترادت بته رسول ربي لين حديث جلد بته أما اللي أكفي فنو ربي قرآن قيستي أمانة دنانتي نواجهتي أمانة وما لك قوم غرتي نمني تبرا قائدني مي تتا غري أتانيشا ذهب آتو مالك آتو خلق فامي أمانا Hiikaan amaanaa kanarra bal'aadha jechuudha. Ilma namaa kanaa wallaale malee amaanaa hiikaan si hedduu guddaadha jechuudha maanaan si. Rabbiin Quraana keessatti roggoo irraa dubbatu maal jedha? Fa'in amina ba'dukum ba'dan, yoo gariin keessan garii amanee takkaa wal amantan, فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. وان والأمن تنسن ديبسا جايز ولن خدئنا ولن جلنا بلا تسهري ولن ياتنا. فليؤدي الذي اؤتمن أمانته، يا نما قرتي أمانات برجل ربي وان كنجو أمانا نما قلتي، وليتق الله ربه، ربي سا حاصدا دوجا. أمانا سري نمي سبير خايتها سولن أمانا وأن نمي من سنجي أتمان لها دقلو قبدان قبل قلو قبدان حاصو لما مسيري نمي سبير خايتها إتتي باقي لما أديتون كبدو بليس إسلاما أمانا نقول الله وليتق الله ربه، ربي سا حاصدا تك ربي تي حاصدا تجا. أما اللي ربين وقو أمة مؤمنة الجمال جاء قرآن ساخيتي إن الله يأمركم، ربين إذن أجد أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. أبوتي لام أمانة جنتا، أبوتي لام أمانة جنتا، وأنتم برجل أمانة جنتا أبوتي لام جاء ربين أجد أمانة نما نياتنا ما لك نما أمانة تنبر خاية نياتنا وأن مصر فتهم ينتين وديتين ميشا نما أمانة هنججيرين هجو هاتو ميشا هاتو أمانة نما هنججيرنا وأن مصر خاية أكتمت برا قوتو أدور إسنجاني أدور راني رسمي سبرا فلتك بأمانة. ربي وان جمال ما شيء إرجمونك قبرتون ربي أجدا، ربي قبرتون ثاني أجدا. يا أيها الذين آمنوا يا ور قلبي لن أمنتن، يا ور قلبي لن أمنتن إيماني الرب قبرتين قبابتين ور قلبي مرماء أمنيني فربي قرآن سبيل ور قلبي لن أمني لم لما قريم مرماء أمني ربي قريم دين إسلاما خنا مرماء قمتي خان كما قلبين فلتي جلقا خان الدنيا في آخرة الليل للفاو التاو. ربي ما جاء يا أيها الذين آمنوا يا ور قلبي لن أمنتن جاء ربي لن يا ور قلبي لن أمنتن إيماني الرب قفرة قبابة ما جرى لا تخونوا الله والرسول، ربي برسول خيانة دلقنا، ربي برسول خيانة دلقنا، وتقولوا أماناتكم أمانة خيسن الله جننا، أمانة خيسن الله بليتنا، أمانة ربهم بليتنا، أمانة إرجما ربنا محمد عليه الصلاة والسلام أمانة هم بليتنا، أمانة في الليل هم بليتنا أمانة نمائش أكرج ربي وأنتم تعلمون خبيثا. ربي دوبا من الليل ملتو guddoo godhe mallattoo guddoo ilmi namaa iimaana ni qabaa nama amaanaa namaa tiisee jechuudha. Mixiyyoon kun iimaana qabdi, gurbaan kun iimaana qaba, gurbaan kun nama rabbiiti, intalli kun nama rabbiiti jechuun yoo amaanaa namaa jabeessanii jechuudha. Namni amaanaa namaa nyaatu, namni amaanaa namaa qabatu, namni amaanaa namaa jijjiiru, namni waan bira kaayan hin argu jiru kuni amanuunsaa الدين الإسلام ما كان مذهب في سائل ربي وانجب. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، سيف أمة مبينا راقود بد ملكة أمة مبينا راقود بد ربهم. والذين هم تنجي لأماناتهم أمانات ثاني وعهدهم بالنبى ثاني راعون والرسول جلال ورأى أماناتي بالنبى ربي رهابون وجه أمانة نجو أمانة ما تبنان أمانة ما بليتمان Rabbiin keessatti balleessaa jechuudha. Ilmi namaa irraa if eeguu qaba. Amaanaa namaa jabeessu. Nama falfalaadha namni amaanaa namaa nyaatu. Nama badaadha namni amaanaa namaa jijjiiru. Namaa miiqu jechuudha, nama badaadha. Kanaaf Rabbiin waan jedhu subhaanahu wa ta'aalaa والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون ورأى أمانانا ما جبيت جئت بديت تيتو أهدي التي توجد. أما اللي بلغ الإسلام إسلام ما غيثت أمانا فدركا إذا أولي كبديت فدركا إذا أولي كبديت. ربي وانجو جبين تيرا غاراتي سميدان دسيدان أماناتنا نرى بعدك أجل الرب ديتي بعدك أجلان ديدن غارنس أمانة بعدك ديدي دسيلان ديدي ديري أمالي سميلان ديدي أمانة بندوجات ديدان أما ربي آلي ربي دك أمي ربي آلي ربي دي جولاني صداقة بن أماناتكم مالك ربين غاراتي دتي بسبيل الجنان أمانة دين دين كما باتتا جين توحيد لا إله إلا الله باتتا ثلاثة باتتا تومنا خلت جدو سنتين جدا درد أبنا سنتين اتخذها يوباتن يا ربي وانقنا ما أشتي تبر باجمنا يا ربي نتي أماناتنا باتنا النجدان قرآن يا ربي إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ربي انسمي في جدتي في قارران في جيج أمانة نرى باتتا جي ربي يا ربي وانقنا باتنا بسان قيم دندنيون أمانة خلال الليسماني سدانا يا ربي خير الرؤوس جاني سر ربي قيمة رجال فأبين أن يحملنها باتت ذاتا وأشفقن منها إراف ذاتا نجدا إراف ذاتا وحملها الإنسان من ما نباتته إنه كان ظلوما إنما ظالمة ميتا لاجي إثمي لا مالي أمانا غارا بسمي بدكين جدي إلمي لما جلس إليه لا تتجان جهولا ولا لا توسالا بك أمري كان أمري أمانا لا دوجيتي إلمي لما بيق يو أمانا تنبلي سوار ربي انتبه وهم بيتو ربي كيس نما بلي تجان نما أمانا نما جان نما أمانا نما نجيري نما أمانا نما تبتو أمانا واحد براد بسكتين جان. فيا لها من آية عظيمة تبين خطورة الأمر وعظم المسؤولية. اتقابتهم ما بد أجر المرمى خنر هنوران غارا في جدي بسمي يا ربي نسدان أمانا باتتو يا ربي نرى الخائن جاني جلالتني المنا ما باتتي المنا ما باتتي يلاني ولا لما صار المنا ما ولا لما صار بالتنبيه ظالمته بالتنبيه. أما اللي يرجم ربي وانجو نما إيجتي أباسي آنن أباسي جرى حديثة فيست نما إيجتي أباسي آنن أباسي جرى ما جاء ربي أدي الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. أدي الأمانة إلى من ائتمنك يا دربا يا إنسان جاب ربي رسولي ربي وأنت أمرني تبيع خائن أدي جلس جيلان يا دربا أمانة ما جلس أكيد أمانة ما جلس يا أنت الإسلام أمانة ما جلس ولا تخن من خانك. نما أمانات تجرى بليت أتي أمانات تجرى بليت أكيد كان تنجج أكيد كان تنجج. أدي الأمانة إلى من ائتمنك نما تأمن أمانات هذا فيه أمنني نما ربي فكاتا نما أمانات يا فكاتو ولكن أتي نما أمانات بليت حديث رسول الله سرتي Sirratti hin hiikamin jechuudha. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanaka. Namatti amane amaanaa maallaqaa galchi, amaanaa uffataa galchi, amaanaa dahabaa galchi, amaanaa meeshaa ollaan xixiqqaa walirraa fuudhu kunillee nilmeen si biratti hafuu qabu jechuudha. Amaanaadha. Nilmeen si biratti hafuu qabuu jaa. Anas odeysee rasuula rabbii irraa waan ta'e jaal Anas waan ta'e ergamaa rabbii laa iimaana liman laa amaanata walaa diina liman laa ahda lah. Bakka horiin oolle faltii barbaadudha. Bakka horiin hin oolle faltii barbaadu. Nama gartee amaanaan bira hin jirre, nama gartee amaanaan bira, nama amaanaan qabne iimaana biratti hin barbaadin. Bakka horiin hin oolle faltii hin barbaadan. Nama amaanaan jabeessine iimaana qaba jettee iimaana biratti hin barbaadin, islaamummaa biratti hin barbaadin. Nama amaana qabatu, nama meeshaa namaa jijjiiru, nama meeshaa namaa fudhatee agarre jiru, nama dahaba namaa dhoorkatu, nama maallaqa namaa dhoorkatu, nama kana biratti islaamummaan barbaadin haja rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Walaa diina liman laa ahada lah. Nama ahadiin guunne diinuma hin qabu jedhe. Namni ahadiin guunne, namni baallama namaan guutin, baallama namaa seenee baallama halaal, baallamni lama ahadii halaalii fi ahadii haraamii jira. Baallama haraamii fi baallama halaalii jira. Baallama halaal guuti. Akkana akkisi aanas rasuulli rabbii nu gorsee takkaa oduu hadiisa kana odoon dubbatin achiin ka'uwi. Hadiisa keessatti yeroo hunda hadiisa rasuulaa keessaa kanan dhaban jaal. Nama gorsee gorseeti boodarra hadiisa kana fida. Hadiisa kana keessa guutummaa isaa keessatti rasuulli rabbii hin dhiisuu jaal. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Nama amaanaa namaan jabeessine iimaana biratti hin barbaadina. ولا دين لمن لا أحد له. نما أما اللي برتي عدين قول نجين برتي بربادنا دار جمال ربي قرطتا كيس هندا حديث غنم ديتو جيانا رضي الله عنه. أكنا أبليين أمانا نما جبيتو قمنا أمانا نما جبيتو الرجل أمانا جبتو دا نما ربي كيس بليتيتو أمانا نما بليتيتو دوب أمانا amaanaan guddoon, amaanaan guddoon akkanan kana dubbanne amaanaa diini ka rabbiin samii fi dachii fi gaaraan narraa baadhadhaa jennaan sodaatanii rabbi irra didanii jechuu amaanaa sana. Amaanaan guddoon amaanaa diini. Ulamaa'in islaamaa afaan tokkoon rabbiin bakka kanatti wanni inni itti fedhe innaa caradna al-amaanata ala samaawaati wal ard. Wanni rabbiin samiif dachii irra fide san gaara irra fide san diini jechuudha. Afaan tokkoon akkana jedhanii fassareen jechuudha. Salaataa fi hajjii fi soomanaa fi zakaadha. Amaanaan jabduun kana jechuudha. Nama amaanaa kaanni eegeessee waan eeguun jiru jechuudha. Namni amaanaa rabbii hin dhiisine jechuudha. Salaati sanan hin dhiisine waan biraa maal dhiisaa? Mee namni salaata hin qabne amaanaa rabbii diige, amaanaa rasuulaa diige, meeqa amaanaa kamti isaa jechuudha. Ka rasuulli rabbii salaata kanarraa dubbatu waan ta'e jedhan. Firaasa du'aa irratti as-salaat as-salaat wamaa malakat aymaanukum yaa ummata kiyya salaata jabeeysa, yaa ummata kiyya salaata jabeeysa, gabrootan keessaniifillee kana oola. Akkana jedhe firaasa du'aa irratti salaata dhaabe rasuulli rabbii. Kanaaf amaanaan guddoon amaanaa tawhiidaati. Amaanaa laa ilaaha illa allah muhammadun rasulullah. Amaanaan guddoon tanaa jechuudha. Amaanaa kana jabeessuu qaba ilmi namaa. Rabbii gadi waan takka yaammachuu dhabu. Namni muslimaa rabbii gadi waan takka yaammatu. Awliyaa yaammatu. Malaayikaa yaammatu. أنبياء يامت حتى نبي محمد عليه الصلاة والسلام يسلي يامت نجالة الملك درجوان هوري هوري كينا في إلمان كينياني نبي محمد فداء ولا، لكن إن قدر نفري ندك أبي وأنا كلام جاني ملائكة يامت أمانة قدام كنا نملي بس كنا جرابة ميكتا حال عبادة ربي العبادات يوم لا توحيد خير لا رجلا نملي توحيد نساء جرابة خلاص ربي هاجان كبو صلاة غير الرا صومنا غير الرا هاجان كبو ربي زكاة غير الرا هاجان كبو ربي حج غير الرا اللي هاجان كبو ربي در لا إله إلا الله محمد رسول الله جسم قلبي غيرتك والقطاع قبائل خنا أمانات الدون خنا. وإن الشرك به سبحانه أعظم الظلم وأشد الخيانة. ربي واردون ربي ولي ويامتون خيانات جدا نما خيانة جدا ربي رد لقيت ظلمي جدا دين في رد لقيت في الليل اللي تيجي نملي شركي جلس نملي منا أولياء بلي نملي أولياء يا عبد القادر يا أبادر يا شيخ حسين يا نمو أولياء قبط قبائل نملكو يا خيانات جدا دين دين تاغي تجيك خيانة خيانات جدا دلو قبائل جلال عبد القادر مغربا الاتجاب أو جمجم من دابت أو لك من دابت أو جمجم دس من دابت يعني أكلتي دلقا ربي غير سيني إنما ولا لأن ولا لا واحد دون في الراجل بجرايت إيمان في التوجه إسلام ما في التوجه خيبنا بالمدما أما اللي واللي جنو أمانا وميسا في مالك في جهر قفامي أمانا ودوني مدانسا أمانا حتى لو ذات سنتين أمانا ودوني مكانتا أكا إرجما ربي ودادتي ودادتون والديبتون أمانة أمانة في قريب حركة كتجريجة أكا لبني إن بي دوغني ميلا كتجريجة ميلا خال لبني تيجي مرجرة ليدكتي بشان ليدكتي إن بي أمانة بلي تنقل اللين ودوني أمانة. والغسل من الجنابة أمانة جنابة راقامة لكتون أمانة دبرتين قطارة رابة لكتون أمانة أمانة لا وقوس الرابة واللي بعد سفرة أغرقتان وقوس الرابة خاتي لكتين زنرة جنابتون أمانة قرين دبر رابة الرابة بشان أبي أغرقتون ولد guyyaa torba silaa gartee irratti harka gubbatti guyyaa siifaa guyyaa lama faayidaa ta'e boqonnaa achi siifanne silaarraa dhaabbate baaharatte milikkata dhiqatarraa dhaabbate kaatee dhiqachuu dhiistee salaanni beeka dabraa jechuudha. Amaanaa balleessu amaanaa nabi Muhammad balleessu amaanaa rabbii balleessu amaanaa diin islaamaa balleessu allaama al-ghuyuub rabbii waan tokko beekamu osoo beekaa jechuudha. جنابة رالكتون أمانة سلامي متان أمانة زكاة أمانة وريخ ربنا أمانات برفعه واللي قدير ربك يجو هنجرو باتي هذا مسكينة كيف يجرى مسكينة أفان كبين مسكينة أفان كبين حسابات مسكينة غن وري مسكينة أمانة ربنا وريخنا أمانات برفعه إرابات الموت كومني أمانة زكاة أمانة حج أمانة وبريانية أمانة واحدة خلنا بقرة كذا. كان أجيفتا جرتا راديو كيسا راديو جنجل شكات sheeka kanaa sheek Abdii Husseeniin jazaakumullahu khairan jecha qophiin kun hin xumuramne yoo rabbiin jedhee guyyaa biraa kan nuuf dhiyaatu ta'a. Amma mee anillee waan odeeffannoo fayyaa wajjin wal qabatu tokko isin biraan haa ga'u. Qurxummii nyaattanii ni beektu. Faayidaa qurxummii hoo ni beektu. Mi'arraa faayidaalee qurxummiin qabu muraasa waliin haa ilaalu. Qurxummiin pirootinii of keessaa qabuun ni jajjaba. Kaalorii xiqqoo qabuunis namoonni baay'een akka isa filatan taasiseera. Qurxummii soorachuun kanneen akka kaalsiyemii, faatii, asiidii fi omeegaa 3 fi mineraalota hedduu argamsiisa. Faatiin faayidaa qabu kun immoo tiraayigilaayisaayiraayidii dhiiga keessaa hir'isuuf faayidaa onnee fi sammuu eega. Sooratni galaanaa keessaa viitaaminii fi mineraalota badhaadhoo yommuu ta'an ijni keenya caalaa akka agaruu fi mukaa'uu ittisuufis ni gargaara. Qurxummiiwwan tokko tokko viitaaminoota riiboofulaayinii fi niyaasiinii jedhaman akkasumas ayiranii, foosfarasii fi pootaashiyeemiidhaan kan badhaadhanidha. Viitaaminoonni fi mineraalonni kunneen immoo dhibeewwan namoota umriin deeman mudatan kanneen akka artiraayisii, kaataraaktii yookaan shibee ijaa fi dhibeewwan onnee ittisuufis ni gargaara. Qurxummii soorachuun faayidaalee kan biroo qurxummii soorachuun dhibee irraanfachuu ittisuufis guddina sammuu daa'immanii saffisiisuuf shoora guddaa qaba. Qurxummiin fayyaa gogaa fi rifeensa eeguuf shoora guddaa akka qabus ragaaleen ni eeru. Kana malees qurxummiin viitaamin D badhaadhee waan ta'eef cimina lafee gama dabaluutiinis faayidaan isaa olaanaa akka ta'e ni himama. Mad everydayhealthy.com maara dhaggeeffattoota keenya qurxummiileen faayidaalee hedduu akka qabu barruu kanarraa arguu ni dandeenya. Amma mee gama qophii kana ta'uun dabarra. Qophiin kana amma nuuf dhiyaatu maloota qiyaamaa Sheekh Jamaal Hajitiin nu dhiyaata. Sheekh wajjin turtii gaarii isin haa ta'u. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أحد أركان الإيمان الإيمان باليوم الآخرة، والذي أنهى بالموت آمال القياصرة، وذلل بالموت رقاب الجبابرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. جلن ربي وهم هندرت وهم تكخيزت هندمو جلن ربي فاجو الحمد لله مي الحمد لله ينو بلو في ركو خيزتيس جلن خر ربيتي ربي هري إسلام تاودا خنا نوخنه ولنو فيدي خغور سلغيفنو نغوري جلن ربي فاجو هندما خينيا ربي عامل كيس آمين جاغا eebeeta qaalichaatiitu hajjii dhaqee yangaafa duraasan gowwaadhannini akkanatti heddummina namaa kana laaleetuma ganama ganamaan ka'ee beetii jala dhaqee yaa rabbi gaa namni har'asitti heddummaatee firraa adda galchuu hin dandeessu ani isaan dura laal boodaniin fixe kan jenne waanin si kadhadhu ammumatti ummata dura naa kannii jee akkasii gaa nutis nu rabbitti heddummaatan jennu ni ennaa nuti waan akkas taateef nu hunda keenya rabbi nu haa milkeessu. Saniif gaa anilleen muhaadaraa teessan ta yeroo tana deemtu guyyaa duraatiif irratti hirmaachuudha waliin obboleeyyan keessan warri asirraa na yaamee mata duree ifiin naa kannanii na yaaman. Mata dureen naa kannan maali? Imaltuu nuti itti yaanu yoom taati? Guyyaa taatu wallaallu hoo mallattoon isiin dhiyaachuu beeknuun ni jirti. Mee nuu ibsi waa'ee kanarraa jira. Saniif duuba mata duree muhaadaraa teenyaa irra isinii galaatuma jiraami? Dhageessan isin hundi? Ani hedduu beektaa akka dhagahamu jiru natti hin fakkaatu. Isin dhageessani? Saniif duuba mata dureen muhaadaraa irraa jechuun haasoo inni keenya wanni inni irratti xiyyeeffatu waan namuu hundi itti yaa'u kan namni hundiru itti yaanaa nu dura jirtii beeku jechuudha. San maali jennaan qiyaamaadha. Qiyaamaan tana dhuficha siidhaa ka beenuun katti amannuun qur'aanaa fi hadiisa irraayi dhugoomsineetti amanna malee nu keessaa namni dhagee dhufe hin jiru jechuudha. Namuma qur'aanaa fi hadiisatti amaneetiitu qiyaamaan ni dhuftii amana jechuudha. Laakiin du'a taanaan namuu ni amana. San namni hin amanne tamii namni qur'aanaa fi hadiisatti hin amanin eega du'aatii kaafamuudha. Ifi qiyaamaan dhaabbachuudha jechuudha kan namni itti hin amanne nama qur'aanaa fi hadiisatti amane malee. Saniif duuba haasoo inni keenya irra qiyaamaa yoom taati? Rabbi malee namni beeku ni jira. Yoo ni kan jiraanne ta'e hoo mallattoo isiin san dhufuu beeksuun beenuun ni qabna. Waan jedhu irraa haasoo jechuudha duuba. Obboleeyyan kiyya, duniyaadha jechuun yeroo jiruun amma jirru tun duniyaa jedhamti. Duniyaa jechuun hiikkaan siidhaa ulamaan islaamaa guuni fiikan ta'asaantu jechuudha jedhanii kummaan duniyaa jechuun maanu ta'asaantu tarra dhiyoodha jechuudha. Aakhira jechuun ammoo ta booda ta isii tana boodaan dhuftu jechuudha. Tasitti asaantu tana guuni fixxe ati dirqamatti tamitti aanta tasitti asaantu guuni fixxe tatti aantu dabartaa jechuudha. Arratatti haasofnu duniyaa jechuun tasaantu ta keessa jirru akhiraa jechuun ta boodaati ta isiidhatti aantu sanirraa haasaa'uudha yaana. Mee dura irratti ta keessa jirru tanaan waan rabbiin jedhu waa xiqqoo tuyna. Rabbiin ta keessa jirru tanaan ogguunii fi dubbatu kini jedhu i'lamuu annama alhayaatu duniyaa lacibun walahawun jedha. Yaaboo jiruun duniyaa tuni jiruu faayidaa hin qabne jiruu booddisiidhaa dhuma ta taphaa kolochooti akkasitti quba qabaadhaadhaa jedha. Laakiin ammoo duniyaan ifiif hin arrafamtu. Zaata siidhaatiin duniyuma ta'uu qofaan hin arrafamtu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kini jedhe addunyaa daaru sidqin liman sadaqahaa wa daaru najaatin liman fahima anhaa wa daaru ghinan liman akhadha minhaa addunyaa mahbatu waxyi al-anbiyaa wa musalla anbiyaa illah wa matjaru awliyaa illah linazra'a huna linajni hunaak. Ali ibn Abi Talib akkini jedhe duniyaan duniyuma ta'uudhaan hin arrafamtuu jedhe. Duniyaan ganda dhugaatii jedhe yoo ati waan dhugaadhaa keessa akka daleedu taate. Duniyaan ganda eewaltiitii jedhe waan si nagee godhu yoo keessa daleedu taate. Duniyaan ganda durummaadhaatii jedhe yoo ni fe'atummaan sinqii karraa sinqeeffattu taate. Duniyaan duniyaa yoo ni fi bar bakka waayiin ambiyootaatti buutu bar bakka ambiyoonni rabbii itti salaate bar bakka ooliyoonni rabbii itti naggadate gabaa warri rabbi sodaatu itti naggadatuu bar duniyaa wanni godhamteef arra facaafadhu bar oomishadhu jechumaa bar akkasi quba qabaadhu jedhe. Saniif yaa obboleeyyan kiyya haqiiqaan jiruu teenya yoo ni ilaalle immaa mawtun summa immaa hayaatun summa mawtun dura jiruma eegasii du'uma jechuudha. Du'a tana wanni irraa dubbachuun xiqqoo barbaachiseef maaliif jennaan qiyaamaan nama hundaafuu yoom jennaan guyyuma inni du'ee jenna. Namni hundinuu guyyaadha du'ee addunyaarraa deeme qiyaamaan isaa dhaabbattee jechuudha. Saniif mallattoo qiyaamaa baruunii fi diin qabachuun guddoo wanni nama gargaartuuf ammas waa'ee du'aaf irraa barachuudhaaf jechuudha. Suleymaan ibn Abdul Malik jedhanii inni mootii islaamaa ka Umar ibn Abdulaziz eegas firraa bakka isaa buusee du'e sani. Suleymaan kun sheekha islaamaa Abi Haazim tokkoon akkini jedhe yaa Abbaa Haazim sadu'a tan ogguun fi dubbatan ni sodaanna ni jibbinaa maaliif fi du'a tan akkana jibbinaa jeen. Hogguu kana maal jeen duuba li'annakum ammartum duniyaakum wa kharrabtum ukhraakum. Laal wanni namni du'a sodaatuuf jee tarraa yaatan tana jaartaniiti satti yaatan oonsitanii ilmummaan namaatu beekamaadhaa miti waan ona keessa waan akkaan jaarame keessa ona keessa ba'uu ni jibbaa isintu akhiraa onsee tanaaf jibbitanii jeenni. Yaa Abaa Haazim jeen ammas gaafa rabbirra dhufnu sun haalli keenya akkam taamee nu himi jennaan i'rid nafsaka alaa kitaabillaahi quraanarra iffidii daawwitii if godhi quraanuma keessa if laali jeen. Eeysattiin harkaa quraana rabbii keessa jennaan innal abraara lafii naciimin wa innal fujjaara lafii jahiimin. Namni gaariin jannata keessatti badaan ibidda keessatti bakkuma itti sunitti if laalii jeen. Yaa Abaa Haazim eyna rahmatullaahi rahmanni rabbii eeysuma jira mee naa himi jennaan inna rahmatullaahi qariibun minal muhsiniin rahmanni rabbii warruma rabbi sodaatu warra ibaadaa tolchu dhiyaataa jeeni jee. Yaa boo barugguun ifi rabbirra fidamnu kam taanaa jeen. Barugguun ifi rabbirra fidamtan akkuma lama jeen. Takkaa gaarii hojjechuudha takkaa badii hojjechuudha jeen. Namni gaarii hojjetu akkuma nama imaltuu hajjii faa deemee biyya isaarraa imaltaa'ee yeroo danni as dhiyaate warri isaanii kaan mana tottolchee dhufuudha jira jedhanii gammachuun eeganiiti. Atis guyyaadha qabriidha deemtu akkasuma gammachuun si eeganii taakkaa jeeyyoon ifi kan gaarii hojjettu taate. Yoo badii ka hojjettu taate akka nama gandawwaa nama jeesee nama dhahee gandarraa baafateeti kan ammaas qabanii fiduudha jiran jedhanii namni eeguudha jiru. Dubbuma lamaan kanaan adda laalladhu jeeni jee. Saniif gaa obboleeyyan kiyyaa eega ilmi namaa haduu taate ilaa qiyaamaadhatti qabrii keessa ta'aa jaa kitaabni. Mee qiyaamaadha gaa ilaa qiyaamaadhatta inni qabrii keessa taa'u san mee tarraa haasoo arraan tana qiyaamaa san mallattoo siidhaa tii wajjiniin takka takkaan irraa dubbanne jechuudha. Dura irratti maaliifii fi qiyaamaa irraa gorsuun barbaachise? Bu'aan siidhaa maal jennaan lubbuun dagattuu taatee fi lubbuun irraanfattuu taate akka gorsa rabbiitiin jammeetu hirriba siirraa irraa jammeetuuf jechaadha waan kanarraa gorsuun barbaachise jechuudha. Akka tawbaadhaaniif dhaqqabnu jechuudha. Rabbiin akkini jiru وأن الساعة آتية لا ريب فيها قيامان نمرفتي شك قبض وأن الله يبعث من في القبور ربي إنما قبري خيس جرون مخاسا أجي بسم الله. أما ذكني جو ربين إنهم يرونه بعيدا قياماتنا فقود اللالا ونراه قريبا نتمودي اللالا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن قيان قياها ما غنى ولا يسأل حميم حميما قيانا في الرل ولنيا فنيجا يرو إذين تاتو ربي مالي خبيه جرمه ولكن ملتو دنوخاي قابتو جبريل النبي دفه صلى الله عليه وسلم قياما يوم ينن ما المسؤول عنها بأعلم من السائل أن خقافة مغن أتي خقافة الرول إن بيغو بكم سغيابي خنكي قياما خيزت ولمكتا جينجي إن بينو هاي كلتاتو ملتو سيدا نايمي جين سنير دوبا نتي ذرا ملتو لي سيدا أكا حديثة قرآن صحيح حديثة صحيحة في قرآن خيزة جرتي غورندي ديانن علماء اسلام أكني جان ملتون قياما دا بكلام باتي جني دغيفدا ملتون قياما قيامان دياچو وني بيغني لما صغرى كبرى صغرى كبرى جني تبازن ملتون قياما دا xiqqoo fi guddoodha qabdii jeni adda baasan. Summa fassalu sughra ilaa salaasati anwaa xiqquma tanaa ummas bakka sadiitti adda baasan. Xiqquma qofaa'uu jechuun osoo guddoon ta'in xiqqoo qofaa'uu bakka sadiitti adda baasan. Duraan xiqqoo fi guddootti adda fo'aniiti xixiqquma tanaa ummas bakka sadiitti adda baasan. Sadeen takka tam jennaan ta arkamtee duruu dabarte ta lammeessaadha ta hamma keessa jirru tasadee isaadha tan dhufaa eeggannu jechuudha. Mee ta duruu arkamtee dabarte alaamaa qiyaamaa xixiqqoo alaamaan qiyaamaan dhiyaachuu beeknuun ta duruu dabarte irraa dubbanna. Sammaali fadhakaruu minhaa bi'isata nabiyyi alkariim sallallahu alaihi wasallam alaamaan qiyaamaadhaa takka nabi Muhammad ergamuudha. Bu'istu ana wasaa'atu kahaateeni je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Naafi qiyaamaan kun akka quba kanaa itti hammanuma takkaan dura jira malee naboode qiyaamaan dhufuudhaaf akka quba kanaa jirru ani ergamee je. Alaamaan qiyaamaa ta duruu arkamtee dabarte nabiin ergamuudha. Eegasii nabiin du'uudha alayhi salaatu wassalaam. Ammaas duubatan sadeessaadha inshiqaaqul qamar jiini adda baqaquudha. Gaafa nabiin jiru alayhi salaatu wassalaam iqtarabat saa'atu wanshaqa alqamar jiini adda baqaqee gaara irratti bakka lama adda bahee taa'ee jechuudha. Kuni alaamaa qiyaamaa xixiqqoo duruu dabarteerraayi. Kun ammas ibiddi biyya Hijaaz keessaa bahee biyya Bosraadhaa biyya Iraaq tana keessatti ibiddi biyya Hijaaz biyya Arabaa tanarraa bahu achitti dalluu gaalaatii fi morma gaalaa iftiinsuudha. Kunilleen alaamaa qiyaamaa ta duruu dabarteerraayi. Akkitti dabarte qaala al-Imaamu al-Qurxubii fi tazkira Qurxubiin kitaaba tazkiraa jee waa'ee akhiraa irra kaayee keessatti kirije walaqad waqa'at haadhihi al-aaya mallattoon qiyaamaadhaatun dabartee jirti akkuma rasuulli odeessatti gaafa markamteennaan hijiraa nabiirraa ama 654 baatii jimaadul akhiir guyyaa sadaffaadhaa keessatti argamte ibiddi kun hijaazirraa baatee gaararra dheetu hunda beeksitee gubdee hattaa hamma warri Iraaq warri Basraadhaa ibidda sun as arku takka geessee jirti je. Suni qaama dubbanne kun alaamaa qiyaamaadhaa xixiqqoorraa qooda tokkoffaadhaa ka duruu dabreeti. ومن العلامات التي وقعت وما زالت مستمرة إلى يومنا هذا أما علامات قيامات xixiqqoo arkamtee jirtu tan yeroo teenya tana keessa jirturraayi taasaa'uudhaa deemnu tokkoffaan isin galaa jiraami Laal alaamaan qiyaamaa bakka lamatti adda baasan ulamaan islaamaa. Xiqqoodhaa fi guddoodhatti adda baasan. Xiqquma tanaa'uu bakka sadiitti adda baasan. Takka maal jeniin? Ta duruu harkamtee kutte jeniin. Takka immoo ta ammaa'uu jirtu. Takka immoo ta gena fuuldura dhufuudhaaf teessu jechuudha. Amma tan duruu harkamte san dabarsine himnes. Arra alaamaa qiyaamaadhaa xixiqqoo ta amma jirtu haasa'uudha yaada ta gena eeggannuu miti. Awwala wuquucul fitan fitinaan argamuudha. Laal fitinaan argamu jechuun rabshaa yaa'ii waltahina dhaba siniif galaami alaamaa qiyaamaatii jeesan wanni beeytaniin. Wallolu maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam baadiruu bil acmaali fitanan yaaboo dafaa daddalagadha fitinaan dhufuudha ta'a fitinaa dura ka qixaci leyli ilmuzlim fitinaa akka halkan dukkanaatti dhufuudha ta'a je fitinaa ka aduun jirtu inaawaa rabshumarra akka waan aduun tun dukkanooytee kasi fakkeessitu laal sanit dhufuudha ta'a je gaafas wanni beeytaniin yasbahu rajulu mu'minan wayumsii kaafiran ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. إنا لله وإنا إليه راجعون. قافة فتنانا كسجبات والنبي تنين خنم نوچو في إفن أمن نزل قافة جي نمني خيمان أنبري صفته جنما خنا مؤمنا قلقل خنم كافرا قرتجي خارم مو أخي تقول فتتو دين سا أول فتة قجا خنا مؤمن ما دان ديتف ganama baruu ka kaafirummaan bariiteef agartaaf je kan barummoo irra jabaatee abdiin kiyya gadi lakkisu jee arraan tan ammaas galgala kana mu'minummaan bariiteef baruu iftaan kanuma gartee kafree keessaa ba'ee garta je maali gurgurennaan diin kana duniyuma gurgura je liqimsaa jiruu takka gurgura je liqimsaa jiruu bira kutee kajeellaadha gurgura je naa ta'uun ooltuu fa'a laallaaf gariin harkarra gurgura diin harkarra kutee kun harkachuun oolu jee liqiidhatti salaafaadhatti durallee ka gurguruu jira jee duuba takka alaamaan qiyaamaadhaa takka kan akka hadiisa kana muslim odeessatti lammaffaan alaamaan qiyaamaa ta keessa jirru algurba keessummaa'uudha diin ummata dila kana keessa keessummaa'ee warri diinin deemuus keessummaa'u bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada islaaminaan keessummaa gaafa dura dhufuus dhufe gena keessummummaa akka gaafa dhufee sunitti deebi'aa jee akhiru zaman rasuul sallallahu alaihi wasallam faxuubaa lilghurabaa jemmo jannataa jira way waa toltee je warra gaafas diinii jechaa keessummaa'ee ummatuma keessa dhalate ganduma isaa keessatti diiniif jechaa keessummaa'ee diin irratti harka qabate gaafa san jannataa jiraaf je وفي رواية سيأتي على الناس زمان زمن تقولت آخر الزمان قافك قيامان دي الترفوتا القابض فيه على دينه كالقابض على جمر بين يديه نمني قافز أمنتي جبيفته نمني دين ساقبته أكا نمد أمالي بالدار كان قبته تجي قافك كثير الرفوتا تاجي دوبا سنيف دوبا ملتون قيامان تلم فادا دين كيسماودا mallattoon qiyaamaadhaa ta sadaffaadha attanaafusu fi duniyaa namni dunuma keessa wal dorgomu waa'ee diinachi dhiisanii eessaaniin maallaqa heddummeessa eessaaniin mana heddummeessa waa'uma diin duniyaarra namnichi garagalu maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam fawallaahi mal faqra akhshaa alaykum wallaahi an miskiinummaa isin irratti hin sodaadhu walaakin akhshaa alaykum an yubsata alaykum addunyaa an duniyaan isin irra ballifamtee duniyuma irratti wal dorgomtanii akka warri isin dura halaakame halaakamuudhaan isin irraa sodaadhaa je ta afree isaadha ammas taqaaruzu zamaan zabanni walit dhiyaachuudha mallattoon qiyaamaa zabanni walit dhiyaachuudha jechuun hiikaansii maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam yataqaarabu zamaan zabanni walit dhiyaachuuf ta'a beena yaday saacati osoo qiyaamaan hin dhiyaanneen duratti qiyaamaa duratti fatakuunu sanatu kashahri ويكون الشهر كالجمعة وتكون الجمعة كاليوم ويكون اليوم كاحتراق السبعة رواه الترمذي وصححه الألباني رحمهم الله. أكيد نبينا عليه الصلاة والسلام قياما دان درتي زبني ولدي هاتيتي أمني توكو كما وان بادي ركعت وراتا جي. Baatiin takkaas akka waan torbaanitti ta'uudha ta'eeti je. Torbaan akka waan guyyaa tokko ta'uudha ta'a. Guyyaan tokko immoo akka waan za'aa takkaa ta'uudha ta'a je alaamaa qiyaamaa wanni beeytaniin. Aboodii uma ramadaanni hin baane hin jeani aboodii uma hin kunne. Dur gaafuma amma fakkeenyaaf manguddoo teenya dhiisi gaafuma nuti ijoolleetu kan nuti beeknu ramadaana kana bakka ati hiifattee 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 deemee si dhufu. Amma immoo kutumaa fi deebuu amma immoo kutumaa fi deebuu tunta keessa jirru maal nu diinni nudha jira. Qiyaamaan dhiyaatte toobaadhaan daddafii jechuudha nutti himuudha jira. Warra irraa dhaga'u rabbi nu haa godhu. Shaneessaan alaamaa qiyaamaarraa isnaadul amri ilaa gayri ahlihi way silaa gariifa akkumatti himanuu qabdu. Afaanummaan ukkatti siimuu hin qabu. Akkini jedhu bara alaamaan qiyaamaa qiyaamaan dhiyaattee wanni beeytaniin nama namaan deemuun taadeen nama dura deemaa waan sanumaan beekaa jeelaaf. Laal laal. Nama amantii irraa uumaan beeyne ka waan tana zulmiidha waan tana haraamii addan beeyne garte kanaatiitu nama hoogganee nama dura deema alaamaan qiyaamaa sanumaa saniin beekaadha jee duuba. Idaa wusida al-amru ilaa gayri ahli hoggu nama isaanin malle irra waa'ee mootummaadhaa kaayamte fantadiri isaa qiyaamaa kanuma eegi jeef irratti wanni hafen jirtuulidha. Rawaahu al-Bukhaari. Jahaffaan ammaas alaamaa qiyaamaarraa تداعي الأمم على الأمة الإسلامية. أمة الإسلام الرت كافر بك بك واليامة أمة الإسلام بكن متى القبة متى قبلا جتفينان على من قياماتات إجي مصدوبة. مال نبينا عليه الصلاة والسلام يوشك أن تداعى عليكم الأمم أمة نيسن الرول يامة شراتيس كما تداعى الأكلة إلى قصعتها أكبر تيخوتني عن ناجني وجاج خوتني عن ناجني ياتر واليامة تيسن الرول ياموراتانجي. يا رسول ربي غافك نو ولي وادق لكو إذا كان خينياتو هدودا مينان قال لا لك إذن هدودا لكن أمو هو مچمالي جيلان أكو هو مچات ربين جينو ما إذن كيسا فودت أمتا خان كيسا دربي سودا سالي إذن كيسا دربي أكزت إذن الرول يامودا تاني جيدوبا تجيسا دا تنيچو تتربيسا دا علاوة قيامان را كسرة الظلم وإفشاؤه في العالم. ظلمين الدنيا تنر فجأته الدنيا ظلمين الدمانان ميدان الدمانان علامة قيامان را تكيچو. مال نبينا عليه الصلاة والسلام بين يدي الساعة رجال معهم سياط كأذناب البقر يغدون في سخط الله ويروحون في غضب الله. رواه المسلم. أكنجي قيامان درت أمة تقو قالنجا كيغلوني تندمتو جرجي خوصنا من شفقني أرما دلن سورة بيخيس وريسفتني osuma rabbiin isaanif dallanuu osuma rabbiin isaanif isaan abaaruu itti dhihee itti bari'uu jiraa jee warra halkanii guyyaa kanuma dalagu. Saddeeteffaan ammaas alaamaa qiyaamaarraa qillatul hayaa qaanfachuunii fi waa kabajaan waa qaanfachuu wanni jedhamu nama keessaa fuudhamuudha jee. Zabana keenya kana keessatti waan dur dhiirti kamiin iyyaalloodha jechuun dandeenye ammaan tana dhalaan ijoolleen xixiqqoon dubra jedhamtu afaan hin jetti jechuudha. Hayaan dhabamuudha. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam gosti lama namarraa warra ibiddaati. Ani immoo nagarre akhiru zamaan dhufuudhaaf ta'an jeeti kam keessaa lakkaa'e wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat dhalaa maqaadhaan waffatte jedhamtu tan ammoo haqiiqaadhaan yochi ilaalle qullaadha ta karaarraa dabdee namallee dabsitu ta mataan siidhaa akka dalluu gaalaa itti samii keessa ol qabdee deemtu je. ومن أماراتها يا إخواني ومن أماراتها يا إخواني ارتفاع العلم. أما بيكم في الدنيا تنرى من مرة ولا اللي فتحوا راسيتو على ما قيامات يجو. أكثر أماس ومن علاماتها أن يكثر النساء ويقل الرجال. إرتي تكاتي دلان الدماتون أماس على ما قيامات يجي. حتى يكون القيم ل50 امرأة القيم الواحد. هم نمني توكو دلا شنتم تلقا سيرات أمري سيرات أبو توكتي دلان الدماتون أجي. أما مرت ملتو قيامارا نمني سلامتا نموما بيغو قفا لالا تيچو رجي. سبحان الله مي بكتنا نمو إفلالا سلامتا من نموما بيغو غافا نمني نما بيغو قفا لالا تي خان چالو مجي بيرغو تي خاني بيغو السلام عليكم جنان علامان قيامات چمتي اگدو دوبا واتا کلو هلالني جچ بودا. Deebineef jirraa dhaggeeffattoota keenya sheeka keenya Sheek Jamaaliin jazaakumullahu khairan jecha qophiin kun hin xumuramne. Yoo Rabbiin jedhe guyyaa biraa kan isiniif dhiyaatu ta'a. Qophiileen keenya kan guyyaa irraattis isiniif qabannee dhiyaanne kan hangamaa dhaggeeffattan kana fakkaata. Sagantaa keenya kana irratti yaada yookaan qeequu qabaattan karaa lakkoofsa WhatsApp kanatti nuun ga'uu dandeessu. Sagantaa keenya kanas hordofuu yoo barbaadan karaa weebsaayitii keenya, Facebook peejii keenya, moobaayil appilikeeshinii keenya akkasumas karaa YouTube chaanaalii keenyatti nu argattu. Hangamaa waan dhaggeeffataa turtaniif jazakumullahu khaira. Yoo Rabbiin jedhe sagantaa keenya kan guyyaa isaan hanga lagarutti wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Raadiyoo Gingilchaqaa, madda beekumsa miti. Dhaabbadde alamaa yaa obboleeyyan koo wajjumaan jiraanna. Yaa Rabbi namni raawwatina du'aa keessan mirraan qusatina. Akkuma ammaan dura jabaadhaa jira faayidaa si harkeetiin jira laafadina. جزاكم الله سرا ولنا قسمت بيتنا تاتوا زمانا قسمت بيتنا تاتوا زمانا نسينا يدا مران جلسنا والملائكة ما يسجد الله بالنبي نتيجة دفي النبي نتيجة بالنبي نتيجة. يا رب يا غاري موتي جلالما سوال موتنا كمون شارما منجد ربنا نتيجة به النبي نتيجة دفي النبي نتيجة بالنبي نتيجة.